Mudhii paastaa baadhattee deemti. Rozi maalesh. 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 Ishis wanno dabbaa ofii gadii maashaallah waan kana dabbaa kana. Min waa gaalloo irra teettee balleechite. Naaf hin baay'ee jaalallee qabdi waan isiin harka irra barreeffatte kana argitaa miti. Maa inni kun arabii moo maali? Alkullu shay'in baadalle. Waan laal waan jedhu laal. Amaariffaan na fakkaate. Allibbi qirtsii bika min alwalad jedha. Arabiffa. Maqaan namichaa qubee haa irraa ka'a jedhi. Alwalad binaqqisatal binti. Maanni as naqqasash? Kana eenyutu Amma isiin naqqasashe? kana booda ni heerumtu jechuudha. Bara kana ibiddaan gubdee ofirraa kaaftu takka ni heerumti jedhani. Nama biraa naqqasatanii harka nama biraa jala kaatanii rafuun hin jiru. Kamtu si as naqqase? Maaliif heeruma reefa biraa silaa takka Anuu na amma qafadhee anuu amma tokko naqqafachuu hedaa. Garuu gaafa isaan wal lolee ka biraa jaaladhe maal jedha obboleessa jechuudha silaa maatii keenya hunda barata. Galabbattee barreessita. Isuma galabbatta. Eessuma kiyya ka du'e jedhaan seenaaf asirra kaa'adhe. Gizee biyya jiru saadam dhiira sadii bakka takka jaaladhe beektaa. Simimee seenaa sana. Dhiira sadii bakka takka jaaladhe. Sadan iyyuu maaliin wal beekan eessummanii wal beekan. Kaan illee eessuma itteen. Kuunillee eessuma kuunillee eessuma. Maal godhati fakkaate gizee osoo kaaniin waliin deemaa kun na dhufe eebate eessumaan dhufe jedhee gadhiisee kaaniin waliin kuta. Martuu waliin beekan. Waliin beekan isaan lachuu eessuma jedhan eessuma jedhanii wal dheessan gizee wal argan wal dhokatan. Eessuma isiiti jedhanii gaafa ammaa jaarsummaa ergatani. Wal dheessan wal dhokatan kaanillee gizee dhufe eessumadha jedhaa dhokadha kaanillee gizee dhufe eessumadha gadhiisee jalaa fiigee kaan bira dhaqa. Gaafa kaan osoo akkas godhu akkas godhu akkas godhu hiriyyittii tiyya takka dubartii waan irra jibbe jechuudha. Hiriyyittii wayii qaba hiriyyittii sanitti hime. Akkana maal godhe sanuu laali gurbichi tokko ka jalqaba wajjin haasayaa turre waliin qaaqaa turre haayiskuulii magaaloonnaa waliin dhufne elementarii irraa waliin dhufne haayiskuulitti. Yaa. Anama isa san dhiiseeti korommiiwwan wayii laali ijoollee gara hasaasaa kana Shaashamannee gad duuddee jennaan isaan qabadhe ani. Achiin gara kaan laal kasaadamii kiyya laal. Tokko qabeenya qaba, tokko maal bareedaa mi bilillee lafaa kana fakkaata. Tokko ammoo san irrayyuu san jala san hunda irrayyuu miskiina ka baadiyyaa irraa waliin dhufne sun. Okay, tokko dakaa fiddee dhuftee ati ammoo xixiqqoo jalaa shawwaduu feeta. Hajjal dakaa fidee dhufe sun gara sheekaallee dabaa nama rabbii. Dakaa fiddee dhufte. Guyyaa takka waa'ee sii waliin rafaa jinnii natti hin dubbatu wallaahi waa takka. Hin maraate. Na eeguu malee baqa du'aayii naa godhuu malee salaati naan jechuu malee. Galgala galgala hoo? Galgalallee barumsa kiyya geeffannaan ani magala waan naa bitee na kennu na kennee inuma magala. Ah, mana galte jechuudha. Okay. Gizee boqonnaallee baasee qoqorii naa bitee shaayii naa bitee nyaanneetuma wal biraa galla. Al nagaa jechuun lafti ardiin nagaa wanti marti nagaa Waa walitti. takka guyyaa takka harka narra kaatee hin beeku guyyaa takka. Innaa maal ibsi qalla baree ka harka sirra hin kaane? Kaayyoon isaa xumuree wal fuudhuudha. Eh? Maal xumurtan? Barumsa innillee barumsa xumuree anillee barumsa xumuree wal fuudhu kaayyoon kiyyaaf ka isaa. Oh, okay. Inni kutaa gizee inni kutaa saddeetii an gizee inni kutaa saddeetii an kutaa torba. Yeah. An deemee kutaa torba dhiisee kutaa saddeet fudhadhe ministirii fudhadhee isaan qixxaa'ee magaalaa dhaqeef waliin dhaqne. Achitti maal maal na godhe seeta amma intalti itti himee jennaan akkan jira tana sadiin bakka takka jaaladhe itti himnaan isiin deemtee hiriyyaa ofiitti himte. Akkanaa bara akkana akkana itti himte achi hiriyyachi isiillee achi hinaafee deemee dhaqeeti isa hime. Kan wal beekaniin kana hime. Muluun isiin kan wal baratte jechuudha. Waliin baranne qoyi. Achi maal godhe seeta namicha hojiitu jira mortuu hin beektaa himuna warra waa himu kana. Yeah. Akka fakkeenya maraattuu taatee shurraabii diimtuu naa kenni, shurraabii adii naa kenni jettee waa himtu kana jechuudha. Osoo karaa deemnu argee waliin deemaa irraa beeki. Lafti hin rooba. Itti goreeti. Shaamisii diimtuu naa kenni jedheen, hin qabu shaamisii diimtuu jedheen inni. Wallaahi shaamisii diimtuu lama manaa qabda, akkanaatiif akkanaa jedheen. Akkas taanaan ka friendii tiyyaa sanallee himuun ooltu, jaalalli isiin na jaalattu hagam, nama biraan irra jaalattee jirti, naaf himi jedheen. Gisee akkana jedhee laal. Qaama qalbiin isii si bira hin jiru, ka biraa faana jirti jedheen innillee. Akkanuma si waliin deddeemte malee si bira hin jirtu, si biraa kutteerti, ka biraa faana jirti jedhee. Yaa saadamii kiyya, lafa rooba boollatantu ganna nyaata ana. Xilaa isaa jala dhaabataa jira. ወይኔ ውርደት ውርደት በአደባባይ jedhama amma kuni. Garam dhaqa, na laale kaa, na laale kaa, na laale. Ana caamaa ol dheeraa kana godhadhe, rooba laalu dhadhadhadhadha godha xilaa kana nurratti. Eessa abbaa kiyyaa dhaqa. Inuma riphee kaa harkatti isaa tana akkuma qabadhee deemaa jiru tana, harkuma isaa kana ka qabe qabee kana caabaa jabeesse. Yoo waa dhufa fiiguuf. Gara dhiisi naan jedhe, gara dhiisi naan jedhe, xilaan irraa fudhatee achi siqee dhaabbadhe kaa, roobni kun dil na godhe, dil na godhe, dil na godhe, dil na godhe. Achumaan gara kaan lamoo oniin tiyya. Iskaarbii mataarra qabadhee gara suuqii wayiitu jira, suuqii san jalatti achi dheessee roobattee tiyya qubadhee gale. Lamuu san argama kan kee jedheen. Inuma addaan baane. Walittu hin deebinu. Ee, abadan jedheen. Haga inni achi as na kadhatee afakat jedhee, maal jedhee, buskuuti gaafa duraa san laali. Shaayii gaafa duraa san laali naan jedhellee hin didi. Like this. Ati sport. Huh? Cheers. Thank እና itti fixe, dhiifama, nama dhufe ishee. Achi laaliin didee siin jedha bar, hin didee, bakka abadan aale fotootii jedhee didee, akkasumatti addaan baanee addaan hafne. Gaafa kaan lamuu ani bakka ta isaan adda bayamoo na jibbisiisee jireenya biyyumaa bahuun. Waliin tuyne tokkichaanu. Inni gaabbee maal godhe sitti fakkaate? Gaabbee natti araaramuu barbaade. Hin dide an araara. Si dibuu fi achi booda si dibuu fi. Ee, na farrasuudhaafi. Achi maal Ati gisee isin hin farrafamne. Qoy, kan farrafamne yoo san qoy. Achi maal godhe sitti fakkaate? Amma isii tanaan an akka inni isiin itti himte quban qabu, ammallee natti hin himne innillee. Amma maal argine godhe sitti bara. fakkaate? Isiin tuni mataa naa dhoofta jettee na waamte mana isaanii magaalaatti. Baay'ee jedhee mataa dha'uufiif dhaqe. Mataa dhayaa oollee, dhayaa oollee, dhayaa oollee, amma dhufteeti ottee marqaa irra keettee marqa marqi naan jette, golanna dabarsite. Yoo anasii ottee marquuf ottee marqaa gadi jedhu, duubuma kana shabbee naan qabdu. Eenyu si qabe? Namicha hafafsi godhe. Ee kaa, adaanni mana keessa dhokatee jira. Shabbeena kana narra gad dhaabatee qabi naan jedhe, an ottee marqaati gad ejjadhe, gisee an asii ottee marqaa ol danfite, an ottee marqaati ejjadhe, inni asiin qabna. Yafuu si tume jechuun yafuu jedhama. Isiin ammoo akka nama sa'aatii san daakuun jalaa dhumattee, adaanni manaa bayyannaan, akka waan sa'aatii san daakuun manaa dhumattee. Waliin mari'atanii si fidan jechuudha. Ee, waliin mari'attee na fiddi. Achitti ulee abbaan horiin eegu ibidda jala kennee bobeessaa jirra beektaa, ottee marqaa sanitti. Ulee. Laal. Maa qoraan hin jiru? Jechuun qoraanuma mana keessaa caccabsinee, lafti ganna. Qoraanuma mana keessaa kan wanna goggoone, ulee abbaan horiin eegu kana guddaa kana jalli bokuudha, isa kana jala keettee marqaa jirra irratti. Uleema kana caafii qabadhee ibidduma kana garuma fuula isaatitti as qabee laal, karama balbala gadi bahuunaan otteetti dhiise, karama balbala gad bahuun. Otteen kun achi akka godhe marqi achi ottee keessaa uttaalu kun jechuudha. Kun otteen gisee ol danfitu keessaa uttaalu kun luka luka isaa. Isin affeele. Affeele si fakkaate haga inni san ofirra haga inni ofirraa kaasuuf inni takka na dhahe. Haga inni tana wanna dhufe na dhahe inni anta isaayyuu hin dhoofne haga inni ofirraa kaasuuf natti caase inni duruyyuu. Ka bilchaadhee gubadhe kana laali lafarra shishir'aa galee akka saree luka cabsanii kanatti. Marqillee gubaallee gubaa miti. Gini ilmi namaa waa tokko jira sii galee, wallahi barumsaallee wanti kun sii galee. Nama kamiyyuu amananii, keessattuu beekta, dubartii yoo waan wanna jette dhukkee namarraa kaasifti. Nama bar osoo lubbuullee taate ati lixxe bara gasii hara. Habiibi, silaa isiin guyyaa san bar osoo isatu gowwoomatee na dhahe na sodaachisuudhaaf shabbee na dhahe malee silaa waan fedhe ukkaamsee ottee san jalatti hana qabuudhaaf bar isiin manaa baate. Yaa tasaasabiin san isitti darbuufi jechuu garuu darbaa san kaabaa rabbi jalaa si sanii baasee habiibti fayyaa. Haga har'aa kun akkana walitti qabatte asiin geette. Argite? Eegaa isiin nama sa'aati sanitti hawwiin isii minyootiin isii maal innini silaa kaa Si haga keessaa darbuuf ottee yaa. san jalatti Haga har'aa akka hin jirti wanni sun moo darbamte moo akkasuma jirti? Durbummaa immoo. Hin jirtiimi? Habiibi, durbummaan hin jirti malee maal osoo durbummaan hin jiraanne sagaleen tiyya akkana qadhatti. Yaa haga san yaa silaa yoon akka duudhe maaliif beeyta, gizee takka takka yoo hin nyaataminiin keessa jiraatte hin nyaatamtu. Kun haga dhaa akkana bulfachuun keetiyyuu sababa rabbi. Yaa Rabbi jedhaa. Yaa rabbi bulloon taana dubrummaan hin jirti maa yoo marammare maaliif yaa rabbi hin ta'u. Inni akkasitti taarika garuu Mee seenaa kanaafii kana xiinxalli. Hin jirti na fakkaate. Isiilleen akkanaan niqqisaanni kun hin dhufu garuu kaa. Waa dalagamu malee maa bareedumi warqiin fakkaanne hin naqqafattu. Miyuutii qabachiisee achi waa. Ee, waa lolaa jiru. Qamadiidhaaf boqqollootti haasu. Maal irratti maal inni waan naaf himnaan. Bulloo kottu seeni barzaame. Qamadiif boqqolloo. Akkam Keessummaan mana keessa jirti osoo bulloon hin seeninuu kana dubbisi dura. Akkam jirtan, nagaadha? Haadha faate. Bulloo yaa rabbi jedhee maalirraa yaa rabbi jedha bulloon sila. Akkasitti anis waan ofii barnuu bashannansiif taate gizee baay'ee akkatti ati dasna jechuudha. Anyway, guyyaa halkan gaarii isinii haa Bulloo ta'u. wanni yaa rabbi jedheef hammeenyaa fi miti ayyaana irreechaa kanaaf. Finfinnee akka bareedde argite. Sila Jawaar eessaa argate quumtaa warra Gondar? Miti, uffannaa masaayitii bar, masaa uffannaa masaayitii bar. Namni suni bar nama dharaati. Inna andas needhe bakka uffanna waan namni yaadin hin dhufa. Waan namni kanaan dura karrayyuudhaan dhufe amma masaayin dhufe. Bar namni hin yaadu sammuma keessaa hin qabu. Amma neegistii waan biraatiin dhufan argite. Miidiyaa wayisi erga qoyee wannoo irra hiitee ijoolleen ta'e dalaal yes balaa isa arneen eessaa isaa tana. Jetteeni inni Jawaar sitti mana dhagi nama addaati sammuun isaa. Maaliif beekta, wallaahi kan amma namni takkaan ni jenne masaa hin dhufe waggaa tartee immoo waggaa kaanillee gaafa karrayyuun dhufe sii galee akkaataan inni itti deemu akkaataa biraati. Ah. Noo bara amma maali beektaa, ka kan akkana godhu ka taasise waan haaraa haaraa sammuun isaa oomishu ka taasise bare haadha manaatii bar. Osoo ta'ammaa taate ka akkanaa kana heerumtee jabaa akkanaa kana heerumtee silaa hinaafamaan mana keessa qoraafti. Uffata haaraa oomishuu miti rifeensi isaatu haaromni marguu ni dhiisa. Osoo dubartii garii garii taate rabbituyyuu ta'e eebbaatti qabe malee.